Mee isaan kun walqixxummaa ni amani, dimokiraasii baantan tanatti ni amani, ni amanan. Inumaan taatuufu isaan dimokiraasiin waan haqaati, waan namni obbolummaan walqixxummaan jiraatu jechuudha. Sun isaanitti nahasa jechu, isaaniif nahasa, waan isaan miidhaati jechuudha. Ilmaan nafxanyaa hangamillee biyya mirgi namaatiif, biyya dimokiraatiin jedhu, biyya namni walqixaa amata fedhee haa jiraatu. Hogguu Itoophiyaa gate waan san kaasee jedhu, wanni san daandurree santu keessa jira. Daandurree jarmii yertee hankarroo san waan qabaniif jecha hin fayyan jechuudha. Doktorri fayyisuus hin jiru jechuudha. Barnoonni fayyisuus hin jiru jechuudha orma kana. Akkasitti gaa akkuma dursanitti haanu jiraattu, gatii feete haa fudhattu. Oromumaan Itoophiyaa tiifatan jechuu ilaa irratti. Somba dhaban, onnee dhaban, sombaan nama sosso'aa jedhan. Numaanii iftiisan, numaanii amma boruu amma kabiraa dura amma har'allee boruu dura qophaa'e jechuu kabiraa. Har'a waan biyya keessa deemu ila geessan. Kabiraa la dura lafa kaayyate jechuudha. Nuti eessarraa jira duuba bakka kanarraa? Hayi. Xiqqoo qabnu walitti kan nu kennu. Gaafa tokko gobeellatti qawwee nuu kennan, bu'aan qawwee hin qabu. Duuba akkam ta'an haa tolfannu laga kana keessatti. Yoo tolfachuu wallaallee hoo haa bitannu, horii ni qabna. Walitti buunee horiin haa bitannu qawwee. Kunoo namni gurguru har'aan tana guutamee jira addunyaa keessa. Riiraa lama walitti baafnee namti namuun horii yoo qabne horii keenya haa bitannu. Gaafa sana akkasiin jeeni jechuudha. Yoo horii dhabne isarraa hiikkannu.